Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya deebi'ee dhufeen jira har'alleeni. Maal qabattee nu dhufte jechuun keessa hin oolu. Har'a immoo waan addaa, waan gaddisiisaa, oduu gaddisiisaa, oduu jibbisiisaa, oduu fokkisiisaa jechuudha. Waan addaa waan ilmaan Oromoo ta'an irratti deemaa jiruun qabadhee dhufe. Na wajjin turtii gaarii like subscribe gochuudhaan hin dagatinaa jechuudha. Maali egaa akkuma beekamu Ilmaan Oromoodhaa addunyaa tanarra guutuun karaa Masrii, karaa Liibiyaa, karaa Yaman, karaa Jabuutii, karaa Su'uudii, karaa Omaan, Dubaay, karaa adda addaa deemu kun seeraa ala deemu. Baay'ee ilmaan Oromoo kun seeraa ala yaa'a. Waraqaa eenyummaa malee, paaspoortii malee, waa takka malee akkanumatti biyya namaa keessa yaa'a. Kanarraa egaa mee maaltu akkaan nama jibbisiisaa, maaltu akkaan nama fokkisiisaa, maaltu akkaan ilmaan Oromoo tana namaa gadi godhaa jira. Maaltu ilmaan Oromoo tana immoo rakkoo adda addaa irra geessaa jira yoo jennee kan waliin ilaallu taate dhimma hedduu jira. Kutaa kutaadhaan kan isin dhiyeessu ta'a. Baay'isee dabalee waan jiru hundaa'u adda yaasee adda diigee kutaa kutaadhaan kan isin dhiyeessu ta'a. Na wajjin turtii gaarii like subscribe gochuudhaan hin dagatina. Chaanaalii kun keessanii irratti hordofaa share walii godhaati barnoota irraa argatu namni warri hin beekne haa baratu. Warri beeku irraa of haa eeggatu. Waan akkana akkanaa kana gartee isin dabarsuun isinuma fayyada jedheeti malee ani immoo mataa kiyyaaf osoo hin taane ilmaan Oromoodha. Namni tokko namni lama yoo itti laaleeti ittiin fayyadame isaan waan bareeda jedheetiin yaada. Kanaafuu gaana wajjin turtii gaarii. Sababaan gartee qilleensa kana gubbaa itti badee isiniif himuu dhufe jechuudha. Obboleeyyan silaa wal miidhuu baanne wallaahi gaariidha. Amma viidiyoo kana ati daawwachuu kee duratti obboleessa kiyya sheer godhi nama hundaan biraan gahi. Har'a viidiyoon gartee viidiyoo takka nama gaddisiisu isinii galee namuu gartee carraaqqatumaaf biyya arabaa haa dhufe jechuudha. Mee caqasi waan garaa isa balleessu wallaahi sababa kana gartee qilleensa irraa bade anu jechuun osoo waan kana gamanaa fi gamana godhuu qilleensa irraa dhabamate. Okay obboleeyyan. Dubbiin akkasi. Mucoon takka gartee afaan arabaa hin beektu nama haarawa biyyarraa dhufte. Dhufnaan dhalaan takka fuuteeti osuma gartee kanamuu biyya arabaa keessa dhufu gartee nama hin qabu waa ta'e hin qabu mure isiin akkasitti nama karaa deemu gisa gaafattu kanaa barta akka ammaan dhufennaan dhalaan fuutee gartee mana bulchitee gizee mana bulchitee booda akkana kalaas dalalaa jira jedhanii achi geessan. Achi geessinaan gartee dallaalli immoo fuudhee afaan Oromoo afaan Arabaa ni beekta hin beeku. Eegan beekna hayyee dalagaa ni jirta hayyee. Akkasi gartee ni barta afaan Arabaas ni barta jedhanii fuudhee dalagaa naqe. Dalagaan ammoo tan baatii jahaati. Dalagaan baatii jahaa tun gartee dalagaa wanniiti baatii jahaan tun ta baadiyyaati. Baatii jahaan tana micoon gartee fixattee dhufte. Garuu gizee micoo gartee dallaalchisan gizee gartee dalagaa arku baatii irraa maallaqa sirriitti ergaa ati fuutee gartee warri keenya argitaadha. Warri keenya gartee ani jireenyi kiyya warri keenya gartee nama rakkataadha. Waa takka hin qabanii. Yoon gartee if dadhabe warra keenya hin dadhabu. Jeetiin gartee biyyarraa dhufe. Saniifuu mee eegaa namni dalagaa harkadheefuu gartee warra keenya mara ergi ergi jettee mucoon. Hayyee jeeti. Gizee baatiin geesse arabsitti dawwale maallaqa qalawu. Baatiitti meeqa beektanii micoo 200 naqe. Doolaara 200 baatiitti jechuudha. Akkasi baatii arabni mucaan dalaalchi Oromoo kun fuudhee gartee araba bilbila. Gizee baatiin geesse qalawu maallaqa baankii na kaayi dhaqee fuudha. Qalawu dhaqee fuudha baankii irraa. Akkasi micoon baatii jahaan gizee fixattu hidhufte amma. Micoon dhufnaan mee warra keenya agartee wanni itti ergite san mee na agarsiifteen yaa wayida isaa bara isin gammatti gammachuu addaa keessatti isin amma warra isaanii waan hin qabu gartee numee nu deeme jireenyuma kana keenya keenya kana gartee xiqqishuma yoo nu fooyye ja'anii gandii argatan garsii galee. Akkasitti dallaaltichi gisee amma dhufu maal ayi hanuma ati dalagaa si arke si naqe akkamitti numaa na shakkita numaa akkamitti na gaafata waan akkanaa jeen mee laal akkamitti na gaafata akkamitti kana naan gatta maala maallaqatti nyaadha jeen. Laa jechuun kan ani gisee ijuma arke gartee ani nin gammada. Ijuma tika sanaan gisee arkee nin gammada jettee mucoon amma. Lakki ati immoo waan biraa dhiisiiti. Dalaga deebi. Dalaga deebi. Laal. Marra tanaa miti marra as deemtuu gartee warra keessan dubbistaa. Wayii nama keenya kana barjaa. Nama keenya keessa hin jiru nama hundaa miti yakka. Akkasitti amma micoon amma kalaas akkamitti warra keenya kan inni dawwala jee na dhorke. Faaturaa warra keenya na dide. Mucoon ka kalasan xirxirii keessa hin kalas yaaddee ture mucoon. Akkasitti haa hayyee gaa nin deema ittiin nin deema kalas. Eessatti deemta? Bakka deemta akkam jeen? Akkasi gaa mucayyoon gizee nin deemattee lafaa kaatee ulaa gabbaatu akkasi fuudhee kabalaan deddeebise kabalaan mucoo. Mucoon gurra quba haadhu iyya. Akka tasaa nuti gartee ollaa san turre ollaa san. Akkasitti mucoo bitu dhageenyaan namuu dirmatee arabnis booda maala kun hee dirgim arabni lafa tana xub godhe. Magaalaa tana keessa mee bakkuma jiru irraa sii kaasa. Magaalaa tana keessa Yaman tana keessa jechuudha. Magaalaa Yaman biyya Yaman tana keessa rakkoo akkamii akkamii deemaa jira yoo jennee kan wal ilaalu taate shamarran keenya qeerroowwan keenya biyya namaa keessaa ni yaana ni deemna karaa agarre inuma deemna akkuma horiitti yaana jechuudha. Yoo dhugaa walii himne namni ka dallaalaan deemus kan agartee tawakkalate yaa'us kan agartee akkanumatti bakka itti gala baay'ee bulee bakka itti bari'ee oolee akkasuma yaana jechuudha. Kanarratti gaa maaltu nurra deemaara? Akkuma horiidhaa gurguramaa jira. Akkuma horiitti maallaqaan gurguramaa jira. Yoo feenes qalamnee, yoo feenes yoo dubartiis taate gudeedamnee akka agarreetti nu taphatanii. Yoo immoo agartee qeerroos taate, yoo fedhanis qeerroo tanas gudeedanii. Gudeeduun ni jirti gaa qeerroo tanallee. Ijoollee shabaabaa xixiqqoo tana warroota areedan baasni tana. Uummanni Arabaa kun warroota areedan baasatan kan agartee duubaan itti fayyadamu jira. Shamarreen maa dhiisi? Shamarreen maa akka fedhan itti taphata? Shamarra bira darbanii dhiirattu akka fedhan taphataa jira. Kana egaa akka fedhanitti nama gurguratanii keenyallee Oromoo Oromoon jechuudha. Ilmaan Oromoodha afaan Oromoo dubbata. Ati kun nama kiyya na fayyada jettee itti siqxa. Kun naaf ta'a jettee itti deemta. Dalagaa feeta dalagaa sina ati nama haaraa kana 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 waliin jettan kalaas waan kan kee itti himtee haarommaa kan kee itti himtee akka afaan hin beekne akka lafa hin beekne akka nama hin beekne guutuu itti himtee koottu anaatu si akka ati gartee dalagattu si godha akka gartee nama wal bartu si godha hayyee tamaam nama kiyya itti jala fiiga geesseetiin mana tolsi gesha akka fedhe si taphata. Darbi san bira geessee araba hojii walii galee maallaqatti si gurgurata. Kalaas baatii jaha baatii amata keessaa baatii jaha yeroo takka roowwaata siin jedha. Geessee si gurgurata dooraal haga fedhe fudhata achi booda ati mana arabaa sanii gaafa teessu nama takka bilbila nama takka hin qabdu as keessaa magaalaa kana keessaa bilbila nama takka hin qabdu maallaqa akka itti namaa ergan hin beektu fuutee maallaqa san garam geessita waan dalagatte san kafaltii kan keessan arabni ilma sii kaffala waan dalagatte san ilma sii kaffala gaafa sii kaffale san ati eessa geessita nama biraan beektu ree dallaalichuma si geesse kana malee fiddeetiin warra keenya naa ergi jettaa warri keenya rakkateera fuudheetiin tamaa siifin erga siin jedha ergi siin jedha sorraafaa keessee ergitaaf bakka inni jirutti deemee harkifata. Akka fedhetti taphatee maallaqaan keessatti taphatee ergeen jira siin jedha ati usteetumaan hojjetta baatii jaasan guutuu dalagdee isaaf galii gashita. Isaaf galii gashita gaha baatii jaasan baatii takkitti qabdaa dhuftee isa bira buuta gadi hin baatu ol hin deemtu nama takkatti hin makamtu warra keessatti hin bilbiltu achi hin jettu waa takka hin jettu baatii takkitti isa yoo teesse teessee yookaan achuma si deebisa. Ammas waan baatii jaha dalagdaaf. Yoo na garsiisi. Na garsiisi mee waan akka warra kiyya naa ergite ragaa faatuuraa naa kenni yookaan waraqaa darrasanyii san naa kenni. Yoo ati jetteen nan amantu ani. Ani bara kan karaarraa si fuudhee dalagaa si naqee maallaqa warra keetti si ergu nan amantu ani. Sin garsiisa. Ammaaf telefoona yookaan narraa bade ammaaf maal maal narraa ta'e nan amantu ani. An nama karaarraa si fuudhee, nama agartee alaa si fuudhee, nama akkana si godhee, akkana uffata si jijjiiree, nama akkana si tahee, akkana si ta'e afaan si qabachiisa. Tamaam. Yoo ati diddee kan agartee ija babaasu taate si dhahas jechuudha. Si kabalas, si tumas, si cafaqas akka fedhe si godha. Akkasitti gaa wanni ati dalagdu sun guutuun eessa dhaqa? Galii nama diidaa kana geessitaa jechuudha. Nama diidaa kana geessita. Humna kan kee qisaastee yeroo kee qisaastee waan tokko osoo itti hin fayyadamin akkasitti ilmaan Oromoos akkasuma namarraa nyaatarti jechuudha. Darbi san bira Arabninis akkasuma namarraa nyaataa. Muwallada uummanni muwalladaa illee jechuudha. Uummanni muwalladaa afaan lama beeku. Asiin Araba gama tokkoon Araba asiin gama tokkoon Habashaadha. Fedhu Oromoo tahaa fedhu Amaara tahaa fedhu Jinnii tahaa almuhim gama tokkoon afaan Habashaa beeka gama tokkoon afaan Arabaa beeka gama tokkoon lammiisaa Araba gama tokkoon Habashaadha jechuudha. Siigalee warra mushakkalaa jechuudha. Kana si galee akkasitti fuudhee kunis ol si darbee akkasi sirraa nyaata. Arabninis innumti ara asli jedhamu nama keenya irraa baratee nama keenya irraa baratee nama keenya kana maallaqa akkana godhee lakkaa'eeti si bita akka fedhe si taphata jechuudha. Arabnis akkasi si bitee akka fedhe si taphata akka fedhetti karaa fedhe si babbaasa akka fedhe si oolcha akka fedhe si taphata waan ati fiddu tokko hin jiru. Waan kana egaa wanni miidiyaa irra gabbaanii haasofnu maali? Namoonni waan kana laalu waliif obboleeyyan keessan share godhaa, fira keessan share godhaa, hiriyoota keessan share godhaa. Namoonni itti laalaniitiin irraa haa baratanii. Irraa haa baratanii. Biyyoota adda addaati kun Yaman qofaa miti. Yookaan Liibiyaa qofaa miti. Yookaan Masri qofaa miti. Yookaan Suudaan qofaa yookaan Keeniyaa qofaa miti. Yookaan immoo asiin biyyoota ollaa Somaalee, Jabuutii, Eertiriyaa karaa adda addaa yaa'a namni keenya kun. Karaa adda addaa. Asiin karaa Afarii, asiin karaa Yaman, Su'udii biyyoota adda addaa keessa yaa'an. Namoonni ilmaan Oromoo ta'an guutuun dahaba ta'anii jiran dahaba maallaqa ta'anii jiran maallaqa rakasanii jiran ammas lubbuu isaaniitti rakasanii jiran namni isaan agarraan karaatti gurguratuun barbaada eessatti eenyutti akka gurguru duruu qaata achi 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 dawwalee nama akkana argee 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 jedhee akkuma horiidhaa oofeetiin itti gashe jechuudha. Fedhu humnaan fedhu sobee fedhu akka fedhettu inuma gurgurata inuma gurgurata akka fedhetti. Inni dallaalaattis asuma kinoo karaarraa fuudhee wal qaqqabeeti bar biyyaa kaasee fidee siin jedha asumatti gurgura nama biraatti. Kun maallaqaan si bitee kalaas waan kiyya akkana naa buusi akkana naa buusi ati tawakkala ta'a. Inni karaa takkaa siif finne asumaa sossobeetiin ol si naqate si gurgurata nama biraatti. Kalaas namni biraa sun maallaqa fudhatee miire akka fedhe si taphate akka fedhetti maallaqa maallaqa sana sirraa buusa akka fedhe si gurgurate akka fedhe si taphata jechuudha. Kana egaa rakkoon adda addaa kun uummata Oromoo irra deemaa jira. Kutaa kutaan kan isin dhiyeessu ta'a hedduutu jira kana malee keessa gabbuunee haasofna. Irra deemnee tokko tokkoon hiiknee laallee haasofna. Isin ifa godha. Kana egaa waan kana irratti ilmaan Oromoodha barnoota ani akalee abaluun jedhu namoota akka nama godhus akalee abaluu jechuun hin barbaachisu. Garuu waan jiru kana ni jira. Biyyi nagaa jettaniituma akkanuma hin yaa'ina. Biyyi salaama jettaniituma akkanuma hin yaa'ina. Akkuma horiidha. Waraqaa eenyummaa baafadha. Wanni isin karaa kana gannaqxan, wanni isin dallaala gannaqxan, wanni isin agartee beelaa dheebuudhaan kana rakkattaniitiin maallaqa gannaqxanii osoo ittiin beela keessan hin baane, osoo daara keessan hin baane, qabbana kee bultanii, aduu kee ooltanii, dhukkee uulattanii, awwaara kee deemtanii bakka isin gallabaa'ee bultanii bakka isin bari'ee ooltanii deemtan kun maallaqa safaaxaa gannaqaa hin jirtan. Salphaa seetan malee maallaqa safaaxaa gannaqaa hin jirtan. Osoo karaa seera qabeessaan deemtanii maallaqi sun ati namni namni tokkichi gannaqxee deemtu sun nama sadii afur oofa jechuudha. Yoo karaa seeraatiin deemtan. Waraqaa seeraa baafadhaa biyya keessan keessatti. Waraqaa seeraa baafadhaa. Waraqaa seeraa biyya dhiisiiti biyya namaattuu nama ergamaa jira. Yeroo ammaa kana warra biyya jiru dhiisii jechuudha. Biyyi keenya sirraa'ee jira, tolee jira. Waraqaa eenyummaa baafadhaati karaa barbaaddan deemaa dalagadhaa rakkoo tokko hin qabu. Ammoo biyyi nagaa jettanii akkanumatti hin deemin. Lubbuu teessan tana yoo quuftan akka hin taane of hin godhina. Silaa warri diddanii dagartee lubbuu teessan quuftaniitiin gara gartee akkanumatti biyyi nagaa jettaniitiin yaatan yaa'a rakkoo tokko hin qabu. Dantaa kiyyaa miti. Dantaa keeti malee. Kana waan ta'eef ati hiriyaa keetii share godhi, obboleessa keetii share godhi, obboleettii teetii share godhi, obboleettii teetis share, obboleessa keetii, hiriyaa hiriyoota keetii hundaa waliif share godhaati. Gorsa irraa gorsa isiniif haa ta'u isinii gadhiisaara malee faayidaa irraa argachuuf miti. Ammoo barnoota akka irraa argattan namoonni waan kana hin beekne akkanumatti sobamee gurguramaaru akkanuma sobameetiin namatti harka isaa kennatee dararamaa jiru hedduutu jira. Gaafa kana agarru hedduu namatti hin tolu. Lammii Oromoo ta'ee akka nama gochuun lammii biraatis ta'ee akka nama gochuun hin jiru immoo kan akka lammii Oromoodhaa ta'aa jiru tokko hin jiru. Yoo dhugaa walii himne jechuudha akka lammii Oromoodhaa kan roorrifamaa jiru tokko hin jiru. Kanaafuu egaa viidiyoo kutaa kutaan kan qabadhee isin dhiyaadhu ta'a haasaa isin dheeressee na wajjin turtii gaarii subscribe godhaatii akka gartee yeroo an viidiyoo gadhiise kallattimaan isin bira gahu waliif share godhaa. Akkas isiniin jedha egaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turtii gaarii.